Mee warroonni mana madaamii keessa hojjettan kan mana shamarran keessa jirtu keessa jirtanii jirra jedhamee harka baasaa jala kanatti. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa kan bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessaan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa har'a dhugaa dubbachuudhaa fi madaamonni yeroo tokko jechuudha. Yeroo tokko maali yeroo hundumaayyuu nu sarraatenyoota jechuudha. Mana isaanii keessatti duddi keenya nu citee makaraa keenya arginee hojjennu hin mul'atu jechuudha. Dhugaan isiniin jedha hin mul'atu. Ijoolleen isaanii maal akka godhan maal akka balleessan akkamitti akka baqa kutaa isaanii fa'aa balleessan takka itti mul'atu. Beezawee har'a aarii tanan dhufe wanta ani aariillee asuma keessaa argattu mee calqisaatuma viidiyoo kana dhaggeeffadha. Keessattuu mana shamarran jirtu ijoolleen hojjettanii jechuudha. Shamarran isaanii giraa gibbitti kan sin galchite. Bakka giraa gibbis sin gootee hojiin akkasin harkaa badu sin gootee osuma hojjettan osuma xaartan bakka waanuma xiqqoo sababa guuranii raawwataniiti kan makaraa sin godhan. Beezawee kuni kutaa shamarraniiti. Viidiyoo kana mana nama jiru osoo hin taane mana yeroo jalqaba hojjedhee mana kutaa shamarra hojjete jechuudha. Inna kutaa shamarranii kana shamarran afurtu mana keessa jira. Shamarran arfan kuni kutaa afur qabu jechuudha. Kutaa afurii kana keessatti jechuudha waan sin garramu. Galgala maqrabiidhaan booda jechuudha yeroo san mana sanitti kan qulqulleessu. Galgala maqrabiidhaan booda irribaa isin kaanii rafaa oolu waan ta'eef halkan guutuu hin rafanii taa'aa bulanii ganama erga bari'ee sa'aatii 9 sa'a 8 minaaminatti rafu guyyaa guutuu rafaa oolu. Maal dhiiraan garaagarummaa hin qaba shamarran biyya kana hundi keenya ni beekna jechuudha. Gizee manni barumsaa jiruyyuu mana barumsaa deemanii yoo deebi'an akka keenyaa hin qo'annaa hin barreeffannaa nutti qabnan jedhanii galanii nyaatanii dhuganii rafanii bakka hojiin isaanii isuma kana hojii biraa hin qabanii jechuudha jarri. Inna kutaa shamarranii kana galgala erga isaan hirribaa ka'anii yoo sa'aatii dabarsanis halkan illee sa'a 9tti ka'anii galgala jechuudha sa'aatii hirriba kootitti odoo ka'anii odoo rafin dura qulqulleessi waan naan jedhaniif deemetan qulleessa jechuudha. Galgala san qulleessee kutaa kana maaragaan tolchee waa hunda tartiiba itti godhee lammata sa'aatii san eegee gaafan deebi'e kutaan isaanii akkanuma jira jechuudha waan sin garramu. Kutaa afurii kana hunda akkana godhanii irra deemee hagan qulleessee fidutti haga sa'a 3 haga sa'aatii 4 gaafanatti fudhatutu jira. Kutaan tokkichi sa'aatii 2 ol gaafanatti fudhatutu jira jechuudha. Inna yemirri ji'a 3 hojjedhe mana sanii natsaa sammuun nama raate xishin jedha. Dona gammaa mana sanii jiraadhee yookaan mana san kan hojjedhu ta'ee fayyaa guutuu akka hin qabne ofan beeka ofan amana sababiin isaa nam maraadha maraattuun ta'a xish jedheen kophaa kiyya haasawuu eegalaa jechuudha. Inna mana shamarran jirtu hojjechuu irra manni dhiirri jiru hojjechuu qurxiidha. Amma manni amma jiru kuni dhiira ijoollee dhiiraa 4 fi shamara takka qabu. Waan sin garramu ijoollee dhiiraa santu shamarran irra gaariidha. Balleechanis akka shamarranii kana mikaajii wannoota fuula dibata minaa qixiriyyoo sooftiin xaraganii maal hin godhani jechuudha. Baay'ee qoshaashadha dubartoonni isaanii yoo dhugaa dubbanne yoo heerumanuu gaa'ila keessa hin turani baay'een isaanii gaa'ila hiiku jechuudha. Innaa asumarraani wanni isin jechuu barbaadu hiriyyaan xiyyaa mana haadhatu hojjetti jechuudha. Mana haadhaa kana keessatti intalli jaartii jalqaba heerumtee turte gizee ishiin dhuftu. Gaa'ila keessa waggaa tokko hin teenye waan sin garramu abbaa manaa ishii adda baate. Erga adda baateen booddee immoo baay'ee hiriyyaa tiyyatan yookaan saaraatenyaa tana baay'ee rakkisti jechuudha. Mucayyoo baay'ee rakkisti kan dhufte ishiin haarawaadha. Waan sin garramu jechuudha. Bakka sababa itti guurtii wantoota garaagaraatti mucaashii daa'ima deesse tirfii daa'ima sarraatenyaatti yookaan hiriyyaa tiyyatanatti ba'aa taate daa'ibberii mucaa qayyaruudhaaf daa'ibberii fidi jechuu ishii yaamti. Daa'ibberii mucaa gati jechuuf ishii yaamti. Uffata isaa fidi jechuuf ishii yaamti. Wanta hunda jechuudha hojii waan feete hojjechaa odoo jiraatte ishii yaamti taana yoo dhaquu baatte dubbii guddaatu ga'a. Guyyaa kana akkana jette silaan hojii kanarra hin jira yoo waa tokko fudhachuu barbaadde atis daa'ima maal ta'a yoo deemtee fiddee jetteen
kanuma maa dubbatte jettee waaqa jala geeche xamaddee qabde jechuudha. Qabdeet maal jettiin? Anis barmindaa kee 200 sii kaffalaa jettiin. Yoo jettuun 200 kaffaltee 1,000 kaffaltee ana ji'aan kan naa kaffalamu 1,000 malee 200 naa kaffalaa hin jirtu sa'aatii kanatti. Anis warra keetirraa fuuteetti dabalte naa kaffaluu baatte naan galchu. Tollaan asii hojjedhe malee silaa hojii kanaayyuu dhiisuu nan danda'a jettee deebisteef jechuudha. Erga guyyaa sanitti fo'foq jettee raawwattee akka waan sirraa'uu taate. Innaa amma uffata kana mucayyoon tun hin miicciti zumattee kan daa'ima kanaas. Guyyaa kaan maal jetti? Natti falfaluuf uffata daa'ima kiyyaa fi uffata kan koo tarsaaftee jettee mucayyoo tana xamaddeetuma qabde jechuudha. Mucayyoon musliimaa dhugaa rabbiin ka'aba jette. Rabbiin ka'aba, rabbiin natti shuufa, rabbiin na arga, yoo nanani kafana ishii tarsaase jiraadhe jette dhugaa imimmaan lakkuu roobsitee boocha jechuudha. Imimmaan jara bira fuulduratti boo'uun dhugaa imimmaan keenya isaaniif akka coomati jechuudha ni jaalatu. Obboloota koo ani wanni isiniin jechuu barbaadu akka fedhan gola ormaa biyya ormaa keessatti yoo kaffa'amtaniyyuu hin boo'inaa jechuudha jara afootti. Jarri afootti boochee dhiiste imimmaan keenya isaaniif akka coomati dhugaa isiniin jedha. Yoo boonye das isaan jedha imimmaan keenya isaanitti tola jechuudha. Inni immoo inni itti aanu immoo kaleecha wanni na aarsite madaamiti iyyatu natti hime. Intala rukutte ijoollee rukutte sarraatanyaan mana haadhatiyyaa jirtu jette amala badaa fiddeerte amalli ishii jijjiirramee jira ijoollee ni rukutti minaamina naan jette innaa kaleecha muushiidhaan ol bira oollee waan kana gaafadhe ijoolleen namittiin ijoollee dubartoota 6 qabdi 6 daa'imman of jalaa qabu yoo xiqqaate daa'imman bichaan 30 jechuudha hin beektu gizee isaan walitti sabasabaman ijoolleen mana akka hoo jirtan waaqumti obsa guddaa siniif haa kennu. Biyya ormaa jechuun si'oolii jechuudha dhugaa siniin jedha. Odoon si'oolii keessa jiraachuu jechuudha. Waaqayyoon bichaan dadhabbii keenya xaarii keenya kana nu ilaalee bakkuma badaatti nu kuffisiin gaafa galleen jedhaani waan biraa hin jedhu. Inna ijoolleen tuni jechuudha. Kushiinaa keessatti bishaan lakki yoo jetteen in arrabsiti mucayyoo tana hin darbatu bishaan birciqqoo darbatanii cabsu. Bishaan kana mana kushiinaa keessa firfirsu aarte chabgoote odoo rukutiin waan xiqqishuu chabgoote san waan guddaa godhanii ni rukutte maaliyyoodha jedhanii wal jalaa qabanii dubbatanii jechuudha. Ani nan dubbadha jedheen dhiisee waggaa 2 fixachuu geeche mucayyoon baatuma 5 ishii hafee ni galti jechuudha. Haa ta'utii garuu beektanii mana ormaatitti haadhi ormaa namaaf yaaddu mana ormaatitti hojjechaa ooli hojjechaa buli dadhabaa ooli akka feete ta'i gaarummaa barbaadde hojjedhu waan gaarii yeroo hunda godhiif garuu badina xibii takka wanna xiqqishuu takka yoo hojjette jarri akkasii bineensaa akkasii jibban akkasitti duulan akka nama badduu si godhan soba ati badii takka balleessitu isaan soba 100tti dabalanii dhugaa fakkeechanii yoo biirottis deebite wanna atiin goone bar biiroo afootti bakka sobaniituma dubbatu jarri sobduudha jechuudha sirriitti sobduudha. Inna obboloota keenya keessattuu ijoolleen haarawaa dhuftanii waa'ee biyya arabaa hin beekne biyya arabaatti obsa qabaattu malee hojjettee milkaa'uu hin dandeechu. Obsi nama barbaachisa. Nu hundumtuu waa baay'ee dabarsina. Hiriyaa tiyyatan akkanuma jedheetan yeroo hunda ishii kan gorsu obsa godhadhu dhiisi ni darbaa wanni hundi ni darbaa jedheetanan yeroo hundumaa ishii sossobee tasgabbeessaa jechuudha. Inna osuma nan akkasitti ishii sossobu yeroo hundumaa jechuudha yeroo tokko yeroo natti himattu dhiisi jedhee anillee bara akkanatti natti tolee naa dalla'eeti miti garuu immoo jireenya injifachuu jechaan chaalenjii meeqa dabarsaa jira jedhee oduman akkas jedhu kunoo waggaa 2 ficcisiisuu ga'een jira waggaa 2 fitti jechuudha. Innaa gara biyya ishii ni galti. Obboloota koo mana keessa jirtan sanitti sincinqe taanan waggaa 2 koontiraataan ol hin hojjetina. Galaatii biyya biraa jijjiirradha hin sodaatinaa jechuudha. Ofitti amanaa dhugaa amanummaatu caala malee sodaa namaa tokkollee bu'aan qabu siniin jedha. Egaa viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa siniin jennaa turtii gaarii siniin haa ta'u.